Haya nyaanni dhufaa jira harka dhiqadhaa kakaa. Harka dhiqadhaa kottaa asitti dhiqadha. Hayi maaliif akkana mucayyoo ilaaltoo? Qashti. Anuma si bilbile akkam naguma? Fayyaa keetii akkam? Haa galata rabbi har'a xiqqoo misaa wajji nyaanna dheetuma si bilbile. Ee anuma si bilbile har'a ka sima yaadadheeti maa yeroo hundaa sima bilbilaa mireen beeyta. Irbaata wajjin nyaanna dhee achuma si eegu jira bakkuma gaafa durii sanitti. Ee achumatti kootta ee. Ee Allah chao. Ati yoo feete hin dhuftu bar. Achi si eegaa jiraan sa'aatii ammaa kanarraa. Yalla bye. Yes. Hin dhufa jettee qophaa'ee eeguu qaba. Babbareedee adda ufa amansiifadhe yaa waaqa. Uuuy! Taate dubbiin. Haay, bootaa wallaaltee bilbiltaa hoo? Ee akkanuma ol bahi laffaa saniin as deebi'i. Bakkuma gaafa durii siin jedhe sani faaya. Haay haay. Itti deemnu sun asii. Haay. An kophaa isii waame isii saahiba fudhattee dhufaarti bineenti. Way har'allee hin taane carraan kiyya. Dhuftanii? Kottaa taa kottaa taa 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 asii. Taa taa. Kottaa itillee asii. Akkam? Nagaa. Maali ka saayibtitti waliin dhuftee na fakkaata. Ee ageeletii. Saayibateeti isiin. Eegeletii. Arma dura si biratti na garre kan. Na biratti na garre eegeletii. Isiin beektuun waliin si barsiise jeetiin fidee dhufe. Rakkoo hin qabu wal baruu illee rakkoo hin qabu. Ani jaamsi jedhama. Anilleen kanaan nan jedhan. Hanaan hayyee bareeda. Ifa makaa sirraan kutee si gaafadhe maqaa. Hayi ati humaa rakkoo hin qabu haa. Haya nyaanni dhufaa jira harka dhiqadhaa kakaa. Harka dhiqadhaa kottaa asitti dhiqadha. Hayi maaliif akkana mucayyoo ilaaltoo? Mucaa olaalee adam. Ani bar karaa yoo wallaalte bakka harkatti dhiqatan hin beektu. Egaa amma akka jarjartee waa dhuyitoo mucayyoo naa dhuftee eega. Aboon dhubadhe haraaraa ho'itu na jira mina dhis. Hanguma nuti dhufne beeloyitee deebutte. Waan noo baaseen beektaami. Ani ka si waame kophaa. Ati ka qabattee dhufte ta biraa. Mee akkan hin danda'ama yeroo makama ati waan an siin jedhu kana naa dhageessa. Antu baanii tun amma ilma miskiinaa teettee natti gochuu feetu mokkam isa. Ani hin jenne kanas ani ka siin jedhe innaan si bilbilee si waamu bakka gaafa durii sanii koottu siin jedhee ture. Ati ammoo ka saahiba barbaadattee akka naasawa bareedaa siin naasoe. Ati agoonuma akkanumatti na dhiibbatta qoon yoo ishi naa jette maaluma sirraa na badasi. Sanii miti baraati ammaan tana waa'ee nan siin jeessan ayyamiin adeemtu jirtu. Ani ilma miskiinaa teettee natti taphattee akkaan ani hin jaalan akkaan ani hin feene na godhu feetu mokkam isa. Keessaati. Ani innaa si waamu har'a waan garaa kiyya keessa jiru guutuu sitti haasawee si amansiifadhee si biraa deemadhee si waame. Ati ammoo saahiba qabattee naa dhufta. Mee akkamitti si wajjin haasa'uu danda'an? Akkamitti si wajjin taphachuu danda'a? Maaliin godha gaa geeleen tiyya? Dhufaa jirti yalla jette. Geeleen tiyya dhuftee? Dhufteerti. Duba ati maaliif geeleen tiyya tana akka yoo naa hojii dhufte guyyaa biroo hojii haasa'uu ni dandeenya kaa. Guyyaa biroo ima jedhaa oolta. Anabsii ka akka wal baranne amataaf deemna amata tokko. Yeroo hunda sima bilbilee yoomuma naa amanti jedhee galgala si bilbila ganama si bilbila si barreessa. Ati yeroo hunda anuma boonta maali kaa bareedumoo ta'e rabbi nama hundaafuu hin kenna. Bareenni dachii tanarra guutuudhaan ammoo qalbiin tiyya si qofa na jaalatte sanumaaf yaa. Wayi waan siin Malee- jedhani jira. Dhuftee taa'e taa'e. Dhugi kaa. Haasawa kaa. Haasawatti jirra. Akkam isin? Naguma. Isii tana yeroo baay'ee wal beekna. Anaaf isiin jaalalleedha. Kanaafuu kaa isiin sitti himattee silaa waan anaaf isiin maal akka taane isiin haasofitee turte. Naan himne in ka haati ammallee numaan beeka abbaa koo numaan danda'a. Tattabadhaa kamee ani achi seenee dhufa. Egaa. Hammaama seenee dhufa. Yaa geelee tiyya. Saahiba kiyya bira dhaynaa namaan na yaame siin hin jenne irra maxaaman namaan naaf heerumee siin hin jenne. Isa kana bar kan siin jiru warra qabeenyaa kan siin jiru. Laal maallaqa akka kintaalatti akkana deemaa niin siin jedhe. Hin jettu haa. Kaniin ka qabeenya qabaa maarreedha jee wal si barsiisuuf jedhe isaa kanaa bar. Hin fakkaatu garuu ilma tujjaara. Laaltuu ni fakkaataati. Laakiin haa akkamitti amantii akka deemaa ni jechuu dandeessa. Wayyaa geeleetiyya. Ilmoon tujjaaraa tun beekanii baxiraantu goggaa waan baxiraantu. Kanaas yoon akkana akkana jee maallaqaan qaba jee anarra ilmoo miskiinaati itti seene booda natti taphatee na dhiisuu mala sii galee. Saniifuu an maallaqa amanee itti seenuuf osoo hin ta'in wanni narra fidee si agarsiisuu ka'eef akkuma ati ilaaltee haa itti seene takkii siin mari'achuu fi siif fide inni kophaa kee konnaan jedhee yeroo na bilbilu sii galee. Asi amma saniifuu kaamee akkam jettaati akka yaada mataa keetiitti yaada kana inni siimiif akka ati beekte adda baafattuuf jedhe. Akkaan sin jiru ani haa itti seenillee sin hin jiruuti. Yoo bilcheessattee haa akkatti bakkanatti irraa buufachuu dandeessa moo itti seeni haa. Jettee Mootichaaraatiin miskiinummaa keessa jirtuu fi warra atuu ati baatee ilma warra warra keetillee baastaa bara. Wayyaa geeleetii biraan waan sodaadhe ilmoon ilmoon tujjaaraa tun ni beekta. Maallaqaan qabattee booda sirra baxiraanti. Gisa sirra baxiraanti waan fedhe si godheeti takkii si ulfeesse takkii si biraa deema. Gisa sana akkamiin qabeenya kanaan qabadhamu isaan qabadhaan inni tun ilmoo miskiinaati iftee jiraachuun fadhaani. Ati sammuu ta'e daleessiteeti sammuu ta'e itti yaaduu qabdee itti seenta malee akkanumatti gigim jettee itti seentu. Akkasii. Hundaafuu ani akkaan sin jiru geelee sammuu ta'e aqla ta'e. Ha? Dhuftee? Eh, Ayyee. haye yaana amma Ni deemnaa? iyya yaana illee namman ariifadha. Taani kaa bilbilaan wal quba qabaannaa. Uumaa rakkoon qabu waa'ee bilbilaa wal quba qabaanna garuu wayi si gaafachuu fedhe waan irraa fedhe takkaa jira. Maal irraa madde? Obboleessa kiyya dhukkubee maallaqa xiqqishuun barbaada. Maallaqa sin silaa liqii naa kennite maal si fakkaata? Hayyee kaa hundaafuu booda naa bilbili booda haasofnaa. Jettee ree? Amma nama irratti miti booda haasofna. Hayyee na. Haay. Sagalee makeellee hin dhagaanii dhufu malee. Akkami? Naguma. Fayyaa keeti. Jirta akkami? Taa'i kaa taa'i. Akkami? Nagaa. Ani wilii ofirra si eegu jira bara. Mati. Nagumaami. Maal kaa kophaa ta'e namni kophaa taa'u kun akkuma argette adeefama. Akkamati? Maal kaa taa'eetuma si eegu jira waan siin jedhe san illee kaa gammachuun si eegaa jira. Akkamati sila? Nagee wallahi alhamdulillah. Tasuma osoo hin taa'u mana na qabde ma. Homaa rakkoon qabu Ani adii. wilii dhuftaree taa'ee si eegu jira bara. Homaa rakkoon qabu adiidha. Kaa amma waan siin jedhe sana akkam goote? Waan naan jette saniif itti yaadeetiin jira. Ani waan hin bilbilaan siin jee san kaabaleessa biyyattuu narra dhukkubsatee mana hakimaa jira. Akkam gootee too? Ay gama kiyyaa rakkoon qabu hatummaan waan yaadan siin jedhe san naa xumurte. Sannaa walii gallaan kalaas rakkoon hin jiru sii kenna. Anis itti yaade homaa rakkoon qabu gaanni obboleessa kiyya bituuf jecha waan fedhee haa taatu atis dirqama kunoo wanni jettu malee jetteetuma akkanuma wani maallaqa namni qabu kun gaa xiqqishoonniidha jaamee akkuma fedhe dhiisi adiidha. Hayi rakkoon qabu ani waan feete sii kenna kanaa ol waan feete na gaafadhu. Atummaan waan san qofa naa ishii jennaan ani lakinoo kanallee itti sii dabala boodas. Kanaafuu- Galatoomi gayaaboo maallaqa kanaas obboleessa kiyyaan naaf hime wanni ijaa galatoomi obboleessuma kiyyaan naaf himarraa baafannaan. Akkumatummaan waan san ishii naa jettu ani mallaqa dhiisi lubbuu kiyyaa sii kenna siin jedhaa. Amma hanka siin jedhu har'a osuma bultataa deemuun hin jiru uffata ofirraa baasi kaa taa'e of keessaa bahi. Hayyee mee niin taa'ati dheeboddellee mee bishaan wayillee dhuguu niin fadhaati. Ani har'a bishaan hin dhuyne beektee akka bareeda na yaadachiiste. Haa ta'u bishaan sii fidame. Hayyee hayyee. Mukaan haasee kan manni keeti. Haaya haaya. Haaya. Haasee Bishaan kan fiddee bishaan fidee jira. galatoomi gaafa ittiin jiraate. Maali kaa waan akka wayiillee gabbayi nuu fide kaa maali wanni irra Hayi keekiin hin jira afaan qullaa miti kaa haga. Booda amma keekuma sii fida. Tole tole deem dafii fidii. Keekuma wayii fidee dhufa. Haaya. Asirraa hin dalagaa keekan. Maal taatee turte? Kushiinaa tanatti xiqqoo achi fagaata. Kinoo keekaa fidee jira. Safeeti keessaa bishaan hin qammasiin kaa'u. Ayyee ayyee xiqqishuu jeetiin nyaadha siin dararin siin jee dukkaana dhaqeen naan jedhu. Dukkaanni fagoo miti asuma olama dura. Olama tana dura. Ani ka jedhu saafittiin teessuun gaaf kan maal siin jette. Bakka mana nyaataatti ani si dubbisnaan maal goota laata naan jette sun. Geelee tiyya qaalii. Way maal naan jetti geeleen tiyya gaa maal naan hin jenneen geelee tiyya bareedduun jaalladha. Isin maal bareedde gasii bareedda si wal bareedduu tiyya isin daran caali bareedda akkamati sila nagumaami fayyaadha. Mee haasa egaa of keessa bahii taphadhu. Mataan kun akka inni godha saana maal isa? Maal taate? Hin beeku. Si dhukkubee? La haaye akkam akkala zuuna ila maal isa? Lakki qilleensa. Gammachuu ta'inna? Lakki lakki qilleensa amma gabbaatee hafte kana. Qilleensa keessa gabbee san maal? Qilleensa kanaaf malee. Akkana laaltanii qabu guutuu jalaa fattashneeti jalaa fudhannee yaala. Bilbila nagarra haa. Wayi waa meeqaan harkadhe? Waa meeqaan harkadhe irra? Milkaa'ee gaa. Geelee xiyya sabbar! Shaaxiraa barnarra. Wayni shaaxiraa! Maaliif hin dhiisaa? Bishaan kee itti daadhu dhufi walitti naqadhu yoo feete. Izee lafaa kaates itti daadhu. Chaaw!